faallaa kiyya deemuu barbaadanii kanaaf tarii sodaataniitis morka seenaniitis duubatti harkifatuu danda'u ka jiru waan tokko tokko komplikeet godha ka jiru. Ka biraa immoo an qoradhee waa gadi yaasuu eegallaan warra eekkamtoota qofa osoo hin ta'in warra biraatillee waan tokko tokko tuttuquu danda'a seera biyya saniitiin ka jiruun hagam takka akkamitti yoo deemne ka jiru kanaaf hin deeme. Kanaaf maaliin godhe tokko waan hin beeku qabu qorachaatiin ture ribeeytan warri isin yaafachaa ture seera biyya saniitis qaamota seeraa biyya sanii qaamota nageenya biyya sanii wajjinis wantoota deemamuu qabu irratti wantoota of eeggachuu qabu irratti wal hubachaa barnoota gaarii fudhachaatiin deeme. Itti aansee caasaa namni keenya qe'ee fi Oromiyaa irraa kaasee hanga Jibuutiif Somaalee keessan dabaree galaana diimaa qaxxaamuree Yemeniin baasee Suudii seenutti processummaan kun maal fakkaata ka jiru I wanted to have a picture of it. Kana amma hanga wayyaa amma hubannaa gaarii qaba jechuun hin danda'a. Kanaas hubachuun barbaade. Kanaafin hagammaa isinirraa ture turuu kiyyatti dhiifaman gaafadha amma garuu kana caala turuun tokko warri garri mootummaatis tarkaanfiin isaa fudhataa jiran hin agarre. Warri Suudii waggaa gaafannu namni dubbii keessatti hojjetamu kana tarkaanfii fudhachuufuu odeeffannoo hawaasni keessanii mootummaan keessan odeeffannoo waan nuuf hin kennineef yoo akkuma nasiibaa irra buune malee osoo dhageenyu osoo agarruu tarkaanfii fudhachuudhaaf namoota kana qabuudhaaf adabuudhaaf mootummaan keessanis hawaasni keessanillee rakkoo qabaa sadarkaa jannirra gahan jechuudha. Kana egaa wal hubannaa irra eegageenya booda gara saaxilutti deemne. Kanaafin ture Dr. Asli. Okay, galatoomii nabii kenna dubbiin teessammaa jennaan takkutti dhibnee ta dhuftuuf yaannaa jedhanii amma eega dhufte balaa xiixe kanatti gad dhufte kunoo ilmaan kee keessattuu yeroo baay'ee qeerroof qarree kana sii waamanii namni abbaa qeerroo abbaa qarree jedhan abbaa isa uumate caalaa gara kee gurra qeessa. Shabaabni umriin isaanii 18 olii fi amma ijoolleen kun 20 olii fi warraaga 40moota keessallee warra jiru jira guddammaan kasilaa guddaa kamataa arrii hunda jira waan dhufte kana kunoo balaa o'etti gad dhufte wanti isaan gochisaa walirratti raawwataa jiran laaluufuu dhaga'uufuu nama jibbisiisa waan nama bineensa irratti hin taane walirratti raawwataa jiran ijoolleen kun afaan tokko dubbatanii ilmaan keeti reedduun isaanii obboleewwan keeti wanni kun wanni amma irratti ijoolleen keenya biyya arabaatti beekumsaan haa taatu wallalaatu irratti godhamaa jiru kun furmaanni isaa maali? Ergamni isaa hoo maali? Wanni kun mootummaa siyaasa wal qabatamoo namummaatu namummaa ofii wallaalee akka garaa walitti jabaate maal irra geette? Furmaanni isaa maali? Sababa irraa hoggaa kaane asli keenya sababa irraa hoggaa kaane sababni duraa rakkoo dhuunfaatti irraa ka'uu dandeenya. Ijoolleen kun ijoollee rakkoolee hedduu keessatti biyya keessatti rakkoo adda addaatiif saaxilamanii san booda biyya alagaa keessa bishaan hamaa isin beektan san keessa dabranii rakkoon xiinsammuudhaa psychological problem ijoolleen qabdu ni jirti. Eegaa achitti boodas qoricha sammuu adda addaatiif saaxilamuun ni jira. Akka dhuunfatitti namoonni sammuun isaanii jeeqamanii jiran kan yakka akkanaa hojjetaa jiran beeki wanti Oromoon fi Itoophiyaan gosa diin kana keessa dabre. Collective psychosis keessa waan nama galchuu wal maraatuu waloo manni biyyattii guutuu sadarkaa maraatuu keessa galuu danda'a ture. Rakkoon kun ni jira. Tokko kana lammaffaa kanarra dabaltee atakaaroo wal morkii dhuunfaa kan social media irratti social media kun faayidaa qabu miidhaas qaba. Yoo if martee if qabdee deemuu dandeesse malee yoo if gadhiifte yoo laaltan ijoolleen kun hoggaa laayivii wal miidhan lubbuu namaatu ittiin fakkaatu kompiitar geem itti fakkaata. Fakkeenya tokkoon isin kenna lolli dirooniidhaa kun amma namni dur hoggaa ol lolu kilaashii isaa ta'u girnoo qabatee wal harkaat yookiin immoo uleenis yoo taate dur irraa kaasee wal harkaa waan wal dha'uuf ani niin du'a jaa nama duus ni harka waliin hafuudhaa jira. Waliin hawuu sodaachuunis dhiiga sodaachuunis ni jira. Wanni dirooniin tun fidde maali? Fagoo teesseeti nama dhooyita. Nama dhawusa biran geessu atillee dhayamtu. So what is drone warfare did? Emotionidha keessaa baase. Bikka takka ruumii diroonii tokko dhaqee ilaaleen ture biyyoitiitti.
Ijoolleen achi keessa ijoollee xiqqoo ijoollee amma 20 keessaa tana hoggaa lolarra diroonii dhukaasan akka nama geema kompiitaraa taphatutti ilaalanii jechuudha. Akka nama ajjeesanitti osoo hin ta'in akka nama geema kompiitaraa taphatutti ilaalan jechuudha. So social media kanarratti ijoolleen jirtu tuni wal morkii wal dorgommiin isaan qaban kun akka waan nama ajjeesanitti osoo hin ta'in akka waan geema taphatanitti warri fudhatanillee akka jiran hubachuun barbaachisaadha. Kanaan wal qabatee keessattuu hedduu kasi aarsu ijoolleen biyya lixaa jirtu. Ijoolleen umriidhaan tutturte. Ijoolleen amma 25 gadii tana dhiisuu fi dandeenya. Ijoolleen daaddaa teenyaa warri biyya Awurooppaa jiran biyya Ameerikaa jiran kan cufa luqumsan isaanoo maaliif waan kana keessatti hirmaatan hoggaa laallu bololaaf wal dorgommii dhuunfaa qotaa Jamaaliif Khadiir dhuunfaadhaan godhan gara sooshaal miidiyaatti fidan abalu laayikii akkamina jaalerraa wallola dubara irratti qabanirraa fuudhaniiti guuza baafatan guuza kana isaa baafatan gosaa fi gandatti galfatanii jechuudha. Barbaachisaa tanan maqaa isiniif hin dha'a qoradheetiin jira amma ijoolleen diyaasporaa ture maalirraa kaatee dubbiin ture isarraa akka kaatanii beektan dhimma dhuunfaa xiqqaa tokkorraa kaatee babal'ataa dhufte jechuudha. So rakkoon biraa kaa garuu gama dhuunfaatiin isa kana gara namoonni dhuunfaa keessa jiran wanni kun babal'ataa hoggaa deemu shirri siyaasaas keessa dhufee jira. Kana bal'inaan gara fuulduraas kan hin dhiyeessu ta'a. Kunis maali yeroo paatarniidhaan laale fakkeenyaaf actually nama tokkotu alartiitti na godhee qorate yeroo wal ajjeechaan tun dhuftu hundi san dura guyyaa tokko lama oowwa siyaasaatii Itoophiyaa keessa jiraata. Yeroo oowwii siyaasaadhaa keessattuu dhiibbaa mootummaa irratti fidu. Dhimma Wallaggaa ta'uu dandeessi, dhimma Finfinnee ta'uu dandeessi, dhimma qaala'insa jireenyaa ta'uu dandeessi. Hoggaa wanni tokko mootummaa irra dhiibbaa geessisuu eegalu wanti dhufee dhu'a. Asirratti wanti godhamu kun jechuudha. Amma kan eeggataa kun faan is very very suspicious. Yoo agartan paatarniin ajjeechaawwan amma duraa kun dura ololaan walitti dhaadachuun godhameeti ajjeechaatti deemamaa ture. Kan eeggataa kun sadan osoo itti namni hedduun ofirraan beekin osoo sirriitti beeksifameen godhamee jechuudha. Maaliif dhimma amma deemaa jiru kana jijjiiruudhaaf akka ta'e wanni siyaasaa ni agarra. Sanqoo osoo hin ta'in qorannaa maafiyaa 220 godhe keessatti xiqqoo tokko isinii tuqaatiin ture. Warra tikaa mootummaa ta'an keessaa kaa yeroo adda addaatti biyyoota Arabaa kanatti deddeebi'aa turantu jira. Takka sababni irra utaalee maafiyaa daldala daddabarsa nama Oromiyaa irraa kaasee hanga Saawudii akkasumas baadiyyaa biyya Saawudii keessatti alkoolii fi diraga adda addaa qopheessuudhaan biyya san keessa raabsan maafiyaa humna ciccimaa qabu hidhatee jira kun isin beektan. Maafiyaan kunis shoora keessaa qaba jechuudha. Maafiyaan tun immoo tiga biyya wajjin qabdi. Baay'ee maafiyoota kana keessa warra amma isin agarre sooshaal miidiyaa irratti mul'anne ka dur dahannatii wayyaanidhaa turan. Ka dahannatii Yaman turan. Ka dahannatii Soomalee turan. Ka dahannatii Eertiraa turan. Ka dahannatii Bilisiginaa turan daldala kana keessatti hirmaachaa jiran. Biizinasa guddaadha wanni kun. Jarri kun hoggaa qorannoon keessattuu mootummaa Saawudiidhaa irra dhiyaate san daayivarti gochuudhaaf hoggaa xiyyeeffannoon hawaasaa turre daayivarti gochuudhaafis akka fayyadaman waan agarree jira jechuudha. Waliigalatti wanni deemaa jiru kun waan xaxama qabu. Lubbuu namaatiif garuu xaxamaa miti. Wanni baay'ee garaa si nyaatu namni ooyiruu qindii takkaa osoo qabaatee irra qotachuu danda'e. Bishaan hamaas isin beektan irra cehee ibidda biyya Arabaa san keessa hin dhaqu. Osoo ooyiruu qindii takka qabaate. Amma tokko waan nyaatu ijoolleen tuni hedduun isaanii ijoollee baratte. Hojii mootummaa ni dhaban, ooyiruu qotatan hin qaban, aayyoof abboo fuuldura dhaabatanii laaluu waan hin dandeenyeef garas baqatan. Lammaffaa milishaaf qeetti ijoolleen tun hidhamtee, cafaqamtee, rakkattee garas deemti. Warra kana ajjeefamaa jiru. Warra ajjeefamaa jiru kunoo warra akkamii rabbii isinuu isa addaati. Warra sooshaal miidiyaa irra wal arrabsu kana osoo taate barra koon qabu. Osoo Aslii fi Hamzaan wal cafaqanii barra asii wal lolan jetta. Isaan namni isaan tokko hin jiru. Nama sooshaal miidiyaa irratti wal loluu dhiisi bilbila harkaa hin qabne. Ka eega bishaan dhuge guyyaa meeqa? Agartanii jirtan gurbaa tokko fakkeenyaaf yoo ajjeesuu deemtan woomana nyaachisaa kan jiru tokko agartanii? Ijoollee waan takka ofirraa hin quban qabne kareefu guyyaa meeqaa booda achi geesse dalagaa barbaadu jirtu. Taa bakka sanitti Arsummaa Walloo Harargee Jimmaa dhiisii namummaan irraa badee
if jibbite nama ijoollee kan qabu daa'ima amma 18 ijoollee duraa wanni isaan godhan waan ajaa'ibaati waan hedduu nama gaddisiisu jechuudha. Kana keessatti ka maafiyaadhaa naa gala ta mootummaadhaas naa galti siyaasa. Garuu ijoolleen teenya tarakkoo akkasii keessa ifiifuu dabartee achi dhayite. Kammoo Liibiyaadhaan kutee Ijiptiin kutee namni meeqa biraa du'ee gargaarsa rabbiitiin Awurooppaa fi Ameerikaa ga'e. Awurooppaa fi Ameerikaatti maqaa Oromootiif Oromummaatiin hawaasa Oromootiin gargaarfamee waraqaa argate. Arra gaddeebi'ee miskiina waan nyaatu dhabee biyyarraa baqate. Miskiina lubbuu fi hayyoo habboonsaa akka milishaa hin ajjeefne lubbuu isaa mallaqaan bittee suutiitti ergite ajjeesaa jira jechuudha. Hiraarsaa jira jechuudha. Balaan tokko nurra gahaa jiru dhumaatii namaati. Akeekni waan kanaa maali jennee alaallu. Kana jeetiin raaboo. Akeekni waan kanaa tokko jarri maafiyootatis namoonni dhuunfaa kunis dantaa dhuunfaa fi waloo gaggeessuudha barbaada. Miidhaaf akeekni waan kanaa du'a lubbuu namootaa qofa miti. Waggoota 8 dabre kana systematically Oromummaa caccabsuudhaaf. Oromummaa osoo hin ta'in namummaa moral value hawaasa keenyaa caccabsuudhaaf irratti dalagamaa jira. Waan tokko yoo hubattan ijoollee waan kana gootu alaabaa uffatti bakka tokko tokkotti. Dubbee deemtee hoggaa laaltee waan ijoollee sabboonummaa qabdullee miti. Ijoollee qabsoo keessatti turtellee miti. Deliberately sabboonummaan Oromoo akka jibbamu namni waan Oromummaa jedhamtuun akka jibbu. Namni qabsoo Oromoo tan akka jibbu. Oromummaa tanaa akka jibbu waan yaalamee jira. Kabiraa gandatti uummata cabsuudha barbaadamaa jira. Ijoollee tan olaalte maali? Abaluu ilma walloo, kormicha arsiidhaa, jeeyina alaa, maali oborraa, maali jimmaa. Deliberate. Maaliifi hoggaa inni laayivii gadhee nama ajjeesu maqaa laaltaa miidhayte asli Oromiyaa jaabar amma kun. Asli koo osoo hin ta'in Oromiyaa san qabata namni hoggaa ati waa dubbattu. Hamzaan kun utuu Hamzaa Harargee kaja'u taate maal jamaa? Hamzaan waa godhee osoo hin ta'in Harargee sanitti namni maxxana. This is deliberate laal. Akka namni Hamzaatu waa balleessee osoo hin ta'in Harargee waa balleessee. Yoo kaab fakkeenyaaf kaaba oborraa ta'e kaab san dhiisaniiti oborraa waa godhee. Deliberateedha. Gandummaan akka dagaayitu. Beeki amma afurii mikaasa warra gurguddaa Oromoo keessaa afurii bara amma lola kana keessa akka agarru jara Harargeeti, Arsiidhaa, Jimmaa fi Wallo. San booda Wallo tana hoo garam fidan. Artummatti sii fidanii maaliif sii fidan Harargee tanaas alaa fi jaarsoo gas sii fidan Arsii tanaas yebaaleelii siin jaas dhufe. This is deliberate.